Maal kun? Mana kiraayee fittee rafti. Adagaan baraashee irra rafu. Har'an baatu. Too gad jedheen ancufa kanarraa haba. Gadhee. Kot. Wagga abbaa keenyaatu kot. Eessatti fiiga batattisaa? Maal kun ija baqatti? Gadhee haadha raawwe. Kan nuti akkasiin goree ishee eegaa. Kot jawwee abbaa kee barra nyaatu. Nagaa maal nagaa bultanii moo nagaa bultanii mana kee rafaa ooltee maal gara rabne rafeera barii kana ni cimure qor ano bakkee banda rakkoon qabu meerre rakkinan qabu amma baankii dhaqee dhufa baankii maal jedhat baankii birriin galeera maal transferiin gootu ree maali rakkoon qabu dhugaa rakkoon qabu transferii godhe rakkinan qabu baankii kaashima isinii fiduu wayyuu fitti meera jeerra kan jeessa darbee sin kaffallee kan isa kanaa sin kaffallee jee lama sirra ta'eera kaleessaaf dheengadda ijoollee durbaa wajjin dhuftaafan si dhiise ijoollee durbaa bukkeetti namatti dubbachuutu natti hin tolu maaliif ijoollee durbaa immoo gara malee hin baasiin manni koo mana badii taa'e akka itti isaan bukkeessitti dubbadhu dhabeeran kanaafi ijoollee durbaa mana koo hin fidin isaanii fedheen akka itti si gaafadhu nabi ijoollee durbaa biratti waa tokko namatti dubbachuun natti ulfaata kanaafi eger astaan si eegala maal amma isiniin fidan jedhanii maal dheekkamtaree mana kootti dheekkamuu barbaadde moo saree afuuftuu gaayyaa xuuxxu hey fideennuuf deemachi fideennuuf fidii kottu dab immoo maal kun wayyaa nu dudduubaa irraa dhume yoo irraa fixxe akka jettutti soofaa matee soofaa si soofan gadheen maali mana koottani isa qallabaare kunoo nyaata dhufee na gaafata jaalbatu afuufaan kun mana baqattee gadeen bakkee buluuf itti hireera afuuftee action hin dhuftee wagga abbaa keenya ahaa hin dhuftee achuma jirtu eessan deemaree deeftee wat seeni asuma jirtu isin ammoo eenyu wajjin jirtu hiriyaa koodha bultii maaf hin barbaada ishee kana eenyu bultiin immoo eeudha bultii fuudhaaf jechuudha fuudha biyyoo fuudhi nagaadha si kanaachi wanta akkasiin fidin jenne ammoo dhaabbattu isin deebii qottumee wal gaafanna jedhaaga wanta kana ittiin deddeebiseen naan diddee googii dhalako obboleetti of eeggachuu sii wayya
Maal kun mana koo waajjira dhimma dubartootaa godhe. Maal? Akkuma ittiin birrii gaafadha maqaa dubartoota beekkeettoo namoota akka itti gaafadhu hin qabu. Kunoo dubartii malee nuufu. Nama jaanii dhaquu dhiifti. Abootuun. Baati. Gadheen kun sabaaf sablammii mana barsiisaa irraan jedheen. Maal dudduubti numu? Saantiman lafa buusee kottuu saantiman fuudhii ittiin jira. Gad jedhee fuudhaa saafu. Ka qoraanii caccabu. Maal fuudhee immoo gama afuuran baafatu gadhee isaa gosu. Nagaa bultanii? Nagaa maali? Sagaagaltuun mana koo dhaalte. Nyaannaan immoo hin jiruure. Elaa, na dhaga'i. Eger immoo wanta kana fiddee dhufte taanaani achumaan deebi. Mana kootti wanta akkasii fide. Sitti meedhala. As taa'in si eegan. Afuuftuu wayi. Deema chinarraa. Fidii kootti laabi. Fidii kootti. Yookaan amma cheeskee. waan biraaf sin jechaan jiru man jaarsuma bira duwwaa na dabarsita isa booddee seeni ma bai seentee ma jedhaa kilaasii keetii maal hojjedha namoora seelee maal hojjedha waan biraa jettan jennee na dhaggeeffadhu sita maan jedha ala kiraay manaan irra geera jaarsi gad na dabarsaan jiru naan jaarsa duwwaa bira na dabarsita isa booddee mooraa ma seenii bai maalo anaaf jedhiiti mooraa ma seenteen baatu seeni ma bai tolee yoo seene gin jaarsa bira qofan si dabarsa miti oluma nagashiiti deebii bai rakkinan qabu ol darbuu duwwaa kana duwwaa oluma galta rakkinan qabu Endufte abbe. Hewat. Aha, kan. Nambade ya waqay, nambade ya waqay. Nambade ya waqay. To. Aha. Nagala ka fazer. Naga mali jir. Jirtu zin. Mem jir. Biya na mera. Alako. Mal ke ma barate. Naga mai. Keessummaa dee. Gala taphadha. Waa tokko ira. Isaan jechuun abbaa koo lama abbaa masaalan. Nama gaarii Ana tabbaa sagaagaltuuti. Goggogaan ekeraan kun. Maal kun? Kuni kok ammayyuu dhumeera. Maayikirooskooppiin yoo ilaalan malee hin argamu kun. Maal kun hecha? Huma dhume. Kana ijaanuun argamu kana maayikirooskooppiin ilaalan malee qallatee tuu heduu heetuma intinaa ta'uu dhumeeru. Isaa gosu maal kan mana koo godhi mana badii godhi. Isa yoo abbaa koo jedhan abbaa sagaagaltuuti moo? Ay. Maal waaqayyo? Bagoo mucaa durbaan qabaatiin. Haadha manaa koo miisa. Manaa gadi hin baati isheen immoo. Too isaa gosu. Maal argu kan? Qoy. Mana fincaanii dhaquu dhiifti harreen ishee haa gosu. Mana fincaanii keettiin ishee qabadha. Kottu goggoga eessa abbaa keedatti kottu amma sun qabu. Suudhaadha. Amma gaa lafa deemtu hin qabdu. Eessa deemu baas? Fattu akka dhabeera eessa man deemtu? Mana fincaanii boolla seente Yesuus faanan seenan. Hin bahinafta achi kee teessa. Ani kokoria gaarii hin baatu abbe maal agaattaa? Hin baanu seenaa xiqqoo nan tura. Siyaa gosu gogi. Nan tura? Malattoon seenaa Maalan seenaa su'a dhaabadheen si.
Kottuu bayi hogga abbaa kee nyaatu kottuu bayi gogi. Fiyaa gosu. Nan tura. Kottuu bayi siin jedhe. Hin seentee gadi seentee boolla keettee. Waan galeeraati kottuu bayi gaa'e. Kot. Mbang jenne. Mbang kot. Mana galeera. Deebiin dhufe malee. Amma na bataa tu seenee. Nani eessan deematti? Maal jirtu? Maal? Dhiifama. Ilaamee maaloo. Dhalan qabdanii. Anoomee waaman fudhee isinitti kennu dhabeeni. Ulumaa gad joora malee. Jaallatanii budoomu jaalladheen budoomneen. Waaman fudhee isinitti kennu dhabe. Maal gochuun qaba? Bee ispaaltiirra galuun. Akkana hin jedhu. Maal gochuun qaba? Akkana hin jedhu. Waan fidee isinitti laadduun dhabe. Waaman fidee isinitti laadduun dhabe. Yeroo mana fincaanii teessume akka ittumaan teessa moo muka keettiin qabattee keettiin dhaabattee teessa malee akkatti teessuu qabdaa dudduuba kee keessaa wanti hin dhumne. Ani waa isa waan hin beeku qabu garuu dhiifama naa torbee kana keessa moo barbaadee isiniin kennamu. Barbaadee? Hojiin isin jiru waan tokko isin jedhu mana kiraayif kan dhabde maaliin immoo fidaarte? Ani waan itti buusee itti fiduu hin beeku. Callisee maa duukaa dhufu. Inko isayyuu rakkadhe rakkina waa rakkina. Maal jaalladheen buddoomne jaalladheen buddaan taa'e jaalladheen. Buddaa dubartii fixee itti alabarraa ta'e isayyuu miti. Waa isi gaafadhu tokko hin qabu. Maal ture? Manni fincaanii koo guutaa jira. Amma ilaala achi ol dhufeera achi ol sitti deebisama arisuma argaa jirtudha. An kana hin jedhu waan biraa miti. Atollee mana kee taa'an jirtudha achitti bobba'an jirtu waan shakki. Amma kana dubartii fiddu kana. Waan inni indoomi senseeshinii kana mee kaalsii eetti gataarta mana fincaaniitti gataarta amma kan. Lakkila maal akka ta'e beektu rakkinni kun atti ulfaateera naan. Qarshii keessatti hin bituu si qabu. Anoome isumayyuu dhabiinsa keessa ba'ee laandoriitti geessee isuma miiccisiisadhe isuma waa'ee ta'a. Nama laandoriitti geessee goga ta'u maqaa waaqayyoo. Afur badi.